ملكاهوني برباد دا يو جانين نمن هندنو اي والله ملكاهم بربادا جا نمن ملكهم برباد نهنجرو السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ilmi namaa kun khallafatana irratti argamee jiru hundinuu arrayoo gaafattee aboo milkaa'uu ni barbaadda jetteen wallahi milkaa'uun barbaada jaa inni dalagu hundinuu milkiidhaaf dalagaa jechuudha duba milkaa'uudhaaf galma tokko ga'uudhaaf garuu mataa ya'ati najaah milkii yoom dhufaa yeroon ati milkooytu yeroon ati karoora kee galmaan geessu yoomi gaafa milkaa'uu dandeessa yoo jenne milkiin kan dhufu hiina ya'malu nnaasu ma'an gaafa ati nama wajjin dalaydu gaafa namoonni wajjin dalagan milkiin dhufuu danda'a jechuudha milkiin yoo waloodhaan dalagan yoo gamtaadhaan dalagan dhufa jechuudha saniif obboleeyyan islaamaa kophaa hin deemina gargar hin bayina mataa walii qabadha wajjin dalagaa beekumsa keessattis duniyaa keessattis namni wajjin dalagu namni waloon dalagu namni tokkummaan dalagu namni gamtaan dalagu galmagaa saniif tokkummaan jiraachuun gamtaan jiraachuun nurratti haa jiraatu yeroo nuti milkaa'uu dandeenyu yeroo nuti galma barbaanne ga'uu dandeenyu gaafa waliin hojjennu. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.